Sila warri shamarranii kun maaliif haaddii diidanii hin jaaran? Waan takka takkaa jira gizee irra walii galan waan tana waan akkana waan akkana goona jaa irra walii galan. Eega wanni sun murtaa'eef booda deebi'anii waan biraa haasa'an. Akkasii miti hin jedhan. Maaliif jennaan waan ta'eef isaan waan beeku. Amma haadha abbaan keetii sagalee isaan si jaalatan waan si hima dhaggeeffadhu. Haadha abbaan keetii sagalee isaan si jaalatan yoo yoo akkam jabaatte baatii takka bultii 40 jechuudha. Jaalala tanteen turte jechuudha jaalala tante tarma duraanitti malee qayyaramtee hin dhumne. Ati atuma waan si qayyarame hin jiru. Yookaan baatii takkaaf baatii lama sadiif isaanirraa fagaattee jiraachuudhaaf si yaaduu danda'an. Garuu ati atuma qayyaramtee hin dhufne ati nama biraa taatee hin dhufne sanuma. Ta duraan takka haadha abbaafuu bishaan ol jigan kaasiniitu gaafa haadha abbaa biraa fagaattee haadha abbaa kiyyaatiin jiraa galeetiin kan taphadha. Ere ere dhiisaa waan akkana wallaahi billaahi sheem no wallaahi. Galeetiin haadha abbaa kiyya kaddamadha. Aboo taa'e hogguu galte jaalalti akkanaa tola numti jaalalti. Hattaa yooniif heerumtee jiraatte jaarsan kee bira teessee haadha abbaa kiyyan kaddabadha haadha abbaa kiyya maarree ta'a gizeettu. Duraan si haadha abbaa kan kee kaddamu jiru si fuudhe jaarsan kee dhaggeeffadhu. Si haadha abbaa kan kee kaddamu jiru si fuudhe haadha abbaan kee si malee hin qabani ilmoo. Tun si gaafii. Hayan duraan gaafa heerumtu waan akkanaa waan akkanaa waan akkanaa hin qabu waan akkanaa dalagadheen sii godha. Eega siin jee boodarra eega heerumtee yookaan fedhiin sii guutamte booda. Waada walii seentan san dalagadheen sii godhaa san maaliif diida? Maaliif diida? Lamanaa jee. Namtichi si jaalatu yookaan namni ati jaalattu sun eega heerumte abbaa manaa yookaan haadha manaa taate. Namni ati jaalattu sun yookaan kan si jaalatu sun jaalala sitti hin fakkaatin bultii tante si diiguufi. Wanni si barbaadu deeqaa sottuma qofaaf si fayyadamuufi. Ee. ስለዚህ sa'aatii baay'eef hin deeqaa sottumaafi. Wallaahi dhugaa seetee dongorin. Rakkattus bal'attus namni abbaa mana keetii si caalu hin jiru. Dhugaan si himaa. Aan dabbabaa laalany. Gaaf tokko warri tokko miskiina ture. Amma innaa miskiinummaa keessa waan nyaatan dhabanii waan dhugan dhaban. Yeroo kun haalaan miskiina. Yerri kun haalaan miskiina. Amma waan nyaatan dhugan dhaban waan dhugan dhaban. Innaa miskiinummaa achii keessa wal fuudhanii fooxaa afatanii hojii jiraachuu ture shiitaa afatanii fooxaa uffatanii hojii jiraachuu ture. Gaafa kana rabbiin akka godhe godheeti uummata kana rakkina meeqa fatanaa isaan fattanee fattaneeti fatanaa kan dabarse rabbiin addunyaatti kanne. Rakkina kana keessa akaawwii akaawwatanii hojii nyaatan. Dhaggeeffadhaa mee anaa siin himaa ilma namaa. Rakkina kana keessa akaawwii akaawwatanii hojii nyaatanii wajjin turan. Gaafa kana gaafa waa harkatanii inni kun isii tana qeeqe. Narraa bahee jira. Cinqi narraa bahee jeen. Haadha ilmaan isaa tiree immoo. Narraa bahee jeen. Hayyee jettee inni hin ba'a. Narraa deema kana hin keessa hayyee. Deemte amma irraa achi dhaabbattee deema. Yaa jetteen. Yoo baddee badde sangaan keenya sangaa foon burreessu waan badu jette. Si gala? Dhalaa sammuu qabdu jechuudha dhalaa aqlii qabdu. Baddee baddu sangaan foon burreessa waan baddu jetteen. Sangaan foon burreessu maali? Gaafii isinitti ta'uu danda'a. Sangaan foon burree keessaa wajjin nyaatan sun akaawwii gaafa rakkinaa wajjin nyaatan san. Si galee? Akaawwii gaafa rakkinaa isaa wajjin nyaatan san sangaan gaafa sangaan foon sangaa burree sun. Takkasii jechuudha. Rabbiin akka fedhe qaba. Gaaf tokkos mucaan tun miskiina. Intaltiin intala xiqqishoo warri isaanii qabeenya qabu jarummaa akkasitti illee osoo hin ta'in xiqqishoo warri isaanii qabeenya ni qaba akka maqaatti jechuudha. Garuu warri isaanii xiqqoo qabeenya ni qaba. Mucaan kun miskiina. Magaalaa san magaalaa Baddeessaa jedhanii fuudhe yoo ta'an. Fuunaani harka fuudhaa jedhanii dhaqan. Aan si gargaara mucaa miskiina. Harka fuudhaa jedhanii dhaqan. Ogguu harka fuudhaa jedhanii dhaqanii xiqishoo sun doobeeta. Tiyya yaadadha waan ta'eef jecha. Harka fuudhaa jedhanii ogguu dhaqanii abbaa isii ziyaaruudhaaf gad jennaan abbaan isii miilatti kanne. Waan ajaa'iba. Miilatti kanne miila dhungadhu jenne. Haya jeetuma rakkoomaa kana keessa namuu deejeet obsee obsee miyyoo sana wajjin deebi'an karaa baddeessatti. Gaafa deebi'anii mucaan kun sabrii godhee shifeera makiinaa ta'e. Osuma shifeerummaa dalaguu osuma shifeerummaa dalaguutti shifeeruma sana osoo dalaguu shifeeruma sana osoo dalaguu rabbiin alhamdulillaahi makiina bituu danda'e. Waan si rabbiin akka fedhe godhee nama keessaa baasa malee makiinaa bite. Makiinaa bitee gaazanaa jedhe maqaan isaanii gaa uffata akka duraan hin godhiniif hunda godhee waan duraan hin bittin hunda bitee fi dhaqe amma. Mee kottu waan rabbaa fi maziyaarraa jeen dhayne. Amma guhaan deemee dhaqan. Ka duraanis ni yeree makiina dhufe. Urgin dhaabbate ban. Hattaa innaa harka ziyaaruu bira kuteeti mucumaa jechuudha. Abbaan miyyoodhaa gajjee miila mucaa ziyaaruu barbaade. Gartaa? Gajjee miila mucaa ziyaaruu barbaade abbaan miyyoo jechuudha. Akkasitti aduun akka dheetti naftu jechuu barbaade. Har'a boru ni bari'a. ዛሬም ድሃ ከሆንክ ነገ ሀብታም ሊሆን ትችላለህ። Dhageessa har'a miskiinoo taate ganama boru tujjaatu dandeessa. San hundaa eenyu harkaa qaba beektaa faxaarii no. Rabbi takka qabu waa hundaa'u. Har'a namni kun miskiinaa namni kun homaa hin qabu jettee gaafa dirri darbitee biraa deemte. Gaafa inni garuu rabbiin akkatti san dhiisu. Rabbiin bara addunyaa irra hunda si obsuuf uuma lamaafi. Takka waasi waasii kannee gurra si godhuu takka ammoo si jeesee qabri si galchuudha. Si gala. Duutus duute jiraattus jiraatte. Sanii. Mee yaa shamarran keenya yaa shamarran keenya mee rabbiin sodaadhaa yaa wallaahi billaahi. Hogguu heerumtan silkii jaarsa duuba haasa'uu dhiisaa. Jaarsa cinquu dhiisaa. Amala jaarsaa ka duraanii irraa karaa biratti gara hin galchinaa amala jaarsaa. Ifuma amala jaarsaa gara galchitaniituma na gara galtee hin jiraani. Isinii gara galchee warri isin gara galchee isin malee isin gara isin gara gara hin galle gara hin galle. Wallaahi billaahi isinii gara galche malee. Dhiirti takka takka. Namni tokko tokko amma obboleettii waan qabu jecha obboleettii isaa irra dhaabee ilaala. Dhalaatti dubbachuu hin fedhu, dhalaa dhahuu hin fedhu, dhalaa tumuu hin fedhu, dhalaa waa jechuu hin fedhu, arrabaa jechuu hin fedhu. Isiniif nama kaasaa iffate iffate baddaa adabadhaa yaa adabadhaa. Atis adeera kiyya Muhammad dhaga'i. Adeera. Qadiir keenya dhaga'i. Eega jaartii fuute dhalaa biraa alatti hin lallaalin. Akka feete siyyoo si gubbaan kabara hin ejjentellee ati bakka dalagaa oolta isin mana oolti. Haa ta'u ስራ ላይ ካላችሁ ስራ ላይ ነው። dalagaa irra jiraatan dalagaa irra jirtan. Yoo isin mana jiraatte ati bakka dalagaa jiraatte yoo isin kafeessa dubbachin ejjente ati waa takka hin dubbatin yoo agartes akka nama naganii cal. Gaaf tokko duwwaan ni baati. Mucaa mucaa isaa biyya tokko hojii fuudhe. Waan irra geessifame jira. Saahiba kiyya irra wanni jechuun waan irra geessifame. Ni fuudhe amma gisee fuudhu waa hunda wal ta'anii wajjin wal rafatanii wal fuudhan. Gaafa wal fuudhan. Gaafa wal rafatanii wal fuudhanii waa hundaa wal ta'anii haadha abbaan isaa haadha abbaan biyya bira qeefna haa godhanii fi fixan waa hundaa. Mucaan garuu miskiina. Wallaahi laazim dhugaan isin miskiina ilma waa. Haadha abbaanis waan qabu innis waan qabu. Garuu miskiinummaa tan ilma namaatii miti kan namaa kan rabbi malee. Miskiinummaan tun bar diina keenya wallaahi billaahi xilaata keenya sila miskiinummaa jechuun. Miskiinummaa jechuun xilaata keenya guddaa jechuudha. Dubbii isheetti hin dheeressu sirra hin gabaabsa. Mucaan kun ni fuudhe. Gaafa fuudhe booda jaartii isaa tanaan xiqqoo akkaataa namni uffisutti nu uffisnee shiitaaf kana biteef gaa. Rakkoo keessa jiraa malee biyya namaa jira biyya namaa galee biteef. Namni tokko tokko adawwii namatti ta'a beektaa. Silkiin dawwalamuu baay'inaan karaa ganda isaanii adawwii jiraa beeku. Waan si xaxan si xaxanii qofa beekate. Akkasitti mucaan kun fuudhanii wajjin jiraatu turan. Zamana dheeraa. Zamana dheeraa wajjin turaa jiraatu turanii. Zamana dheeraa osoo hin ta'in gizeen jiru amata dheeraa miti baatii dheertuu jechuudha baatii. Osuma ja'anii xammaan tana sababa waan taane godhattee maarree nama silkii nama jettuu nama jettee itti katte. Majarajjan jammarsh. Haasoo eegalte nama wajjin silkii miseejii imoo minaamin kana eegalte. Mucaan kun numa harkaan dubbatu takkaan dubbanne. Numa harka takkaan dubbanne. Numa harka takkaan dubbanne. Wallaahi billaahi hedduu takkan gadda. Gaafa kana guyyaa tokko rabbi isa kaaseeti suuraa isii irraa qaba ture. Maqaa isiitiin banate. Tokko saahibummaan isaa ka inni beeku. Ka wal beekan, ka wajji nyaatan, ka wajji dhugan. Keef nagaa fayyaa dhabnaan. Toodanyaale wayis taafaqaranyaale hin jiru. Meseejii iimoodhaan. Ha! Kana kaatte isii see bire ammanne. Jabar saayibni kiyya hojii daliinaa mana waan tanaa osoo jira. Waan waddee jira mana keessa. Na agarsiisee amma. Hedduun gaddeen. Saboon jeen. Maaliin jeen akkana. Maalii. Yaa'oo. Yoo dubbanne gaa'inaa fakkaatti. Rabbi isa kaasee xiimuu tokko irraa haqe silkii irraa. Yaa'oo mee dubbii isheetti hin dheeressu. Maal bara. Mee naguma naa tolaa. Walitti deebina guyyaa.